Maaluu gootu maqaan isaaniin xiqqaatu beekamaadha akka dubbiin faallaa taatu bara maqaan isaanii duniyaa irratti ol kaatu zabana mahabbaa isaanii ifa baatu amma kan dur daran akka nuuf jabaatu seera isaanii baruun hundarra jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya baga rabbiin Ciid al-Adhaa kan waggaa 1441n isin gahe warra baranaaf warra baranaaf hamdii kan amata hedduuf abdii rabbi nu haa taasisu insha Allahu ta'ala. Arraan tana haalli keessa jirrus yaachisaadha. Sanumaa waliin immoo sagantaan nuti barana iida kanaaf likkitti itti yaadnee isinii qopheessinilleen sababa haala irra jirru jecha isinii qopheessuu dhabuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u immoo arraan tana teenyee insha Allahu ta'ala jecha waan gaggabaabaa waa'ee guyyaa iidaa ilaalchisee akkamitti akka iida godhuu qabnuu fi of eeggannoo nuti godhuu qabnu maali waan jirurraa insha Allahu ta'ala asitti munashida keenyaa fi ustaaza keenya Khaalidii wajjin jira. Insha Allah haga sagantaa keenyaatti insha Allah nu wajjin akka turtan isin gaafannaa. Gamanumaan ammaan tana egaa ara guyyaa ni iida. Munashidni keenya nashidaa akka nu afeeru asumaan gama Fuwaad isin dabarsaa. Fuwaadii wajjin turtii gaarii isin jedha. Iid Mubaarak jeen gaa dura. Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa kabajamaa, guyyaa jaalatamaa kanan baga rabbiin nu hundaanuu waliin nu gahee. Insha Allah egaa akka iida ta'eenu anis waan hin danda'uun dhaamsa dabarfadha akkasii. Insha Allah. Nashiidaan isin affeerraa egaa nashiidaa iidaati. Ta nashiidaan tun tamaamu daawwalli tana durallee hedduu wajjillee gaafa turre takka affeerreetiin ture. Insha Allah har'a gaa silaa guyyaan guyyaa isiiti. Guyyaa Isuma iidaati. isuma affeeramuu qaba wayii. Bismillah. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Taqabbal Allah minna wa minkum. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Taqabbal Allah minna wa minkum. Alhamdulillah nuuf dhufe inni guyyaan tokkummaan itti gammannu alii fi ollaan wali qabamne galata rabbiif shukrii galfannu, shukrii galfannu. Ka qabu kan qabneef waan qabu kenne iidaa kabajnaa gammachuu arganneen xiqqaa guddaanis dhiiras dhalalleen seera shari'aa gunnee argamne, gunnee argamne salaata iidaaf. تقبل الله muslimni bahee منا ومنكم iddoo takkattis تقبل الله salaatee galee. منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. Egaa dhugaadha, amma yeroon yeroo koronaati. Walitti illee qabamuu baannu namuu bikka jirutti gaa mana teenyeetti illee numa kabajenna insha Allah gaafa. Insha Allah galatoomaa. Okay, masha Allah alayka. Nashidaa isaa nashidaa iidaa gurra nu buusee jira. Masha Allah alayka. Assalaamu alaikum, assalaamu alaikum. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Irra deebi'ee baga rabbiin Ciid al-Adhaa kan waggaa 1441 isin gahee. Iida jaalalaa, iida gammachuu, iida bilisummaa tan hidhamaan keenya itti hidhaa bahu, tan gabrummaan irraa kaatu rabbi nu haa taasisu insha Allah. Asumaan gaba Khaalidoo isin dabarsa. Khaalidoo nu galbara. Khaalidoo waan isiniin jiru isaatu beeka. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenya hundumaan keessanuu Baga Rabbiin guyyaa har'aan tanaa, guyyaa gammachuu, guyyaa milkii, guyyaa riskii, guyyaa barakaa kanaan baga Rabbiin isin gahe. Nama akkanumatti guutuu amataa naanna'u Rabbiin gartee cooma keenya nu haa taasisu. Eegaa hundumaan keenya ummata muslimaa rakkataa hunda Rabbi rakkoo haa baasu, dhibamaa hunda Rabbiin gartee dhibdee nu haa fayyisu. Guyyaa har'aan tanaa kana hidhamaa meeqaatu mana hidhaa keessatti argamaa? Hayyoonni Oromoodha, hayyoonni Islaamaa, hayyoonni gartee keenya gurguddaa mana hidhaa keessatti argamanii, obboleessa keenya abbaa qeyroo, abbaa biyyaa, ija ummata Oromoodha, ija gartee ummata Itoophiyaa guutuu kan tahe Jawaar Muhammad mana hidhaa keessatti argama. Baqqalaa Garbaa, akkasuma Hamzaa Booranaa, hidhatto warroonni silaa paartii siyaasaa keessaa qooda qaban hundi mana hidhaa keessatti argamanii, hundumaa isaanii Rabbiin gartee mana hidhaatii nu haa baasu. Yeroo gabaabaa keessatti mana hidhaa keessaa Rabbi nu haa baasu. Guyyaan har'aa guyyaa du'aayiiti, guyyaa gartee waan kadhanne itti milkoonnu. Inshaallah yoo niyyaa tollee waan kadhanne Rabbi irraa numa fuuna. Niyyaa qulqulluudhaan nama kadhatu Rabbi nu haa taasisu. Hidhamaa keenya Rabbi hidhaa nu haa baasu, dhibamaa keenya Rabbi hidhaa nu haa baasu, rakkataa keenya Rabbi rakkoo nu haa baasu, rakkataa keenya Rabbi rakkoo nu haa baasu. Meeqaatam jira biyya teenya keessa miskiinni hawaan nyaatu hin qabne, kan gartee ilmaan isaadha akka gartee namatti uffisee, nyaachisee, obaasee akka isaan iida tana godhan kan barbaadu, garuu immoo Rabbiin akka fedhe qaba, kaan ol qabee kaan qaqqabuun fadilii isaati. Garii miskiinummaadhaan uf yaadachiisa, garii immoo qabeenya itti kanneeti qabeenyaan uf yaadachiisa. Qalbii ilma namaa tana akkaataa ishiin itti taatu isaatu beeka jechuudha. Rabbiin gartee miskiinummaa keessaa Rabbi nu haa baasu. Awwa, Rabbi miskiinummaa keessaa nu haa baasu. Rabbiin gartee ummata keenya, ummata Oromoodhaa kan guutuu addunyaarra faca'ee jiru kana Rabbiin bakka takkatti haa deebisu. Waliigalteedha, wal jaalalaan, tokkummaadha Rabbi bakka takkatti haa deebisu. Rabbi bakka takkatti haa deebisu. Biyya teenya biyya bilisoomte Rabbi nu haa agarsiisu. Biyya teenya biyya bilisoomte Rabbi nu haa agarsiisu. Biyya teenya biyya gartee diinagdeedhaan dagaayte Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya gartee tan irraa baqannuu miti, gartee tan itti baqannu Rabbi nu haa taasisu. Aboo, nuti baqummaa gartee biyya Arabaa keessa walii gad deemuu hin dandeenyu, Awurooppaa keessa walii gad deemuu hin dandeenyu. Albuuda qabnaa, lafa qabnaa, biyya badhaatu qabnaa, bishaan guddaa qabnaa, oomisha gariitti yoo oomishaadha kaane waan irraa oomishnu qabna, akka itti oomishnu illee beekna. Rabbiin gartee biyya teenya san nu haa bilisoomsu. Gabrummaa waggaa 150 nurra turteetu akka itti hojjennu, akka itti nyaannu, akka itti dhuynu nu wallaalchisee biyyaa nu baase. Rabbiin gartee nagaan biyya teenya nu haa deebisu. Rabbi nagaan biyya teenya nu haa deebisu. Mootummaa zaalima, mootummaa gartee ammaan tana murtaddii biyya teenya irra taa'ee biyya teenya qaqqabaa jiru, kan harqoota 150 nurra ture caala harqoota gartee 150 nurra deebisuudha deemuun, awwa, Rabbi nurra haa buqisu. Abiyyi Ahmad yeroo gabaabaa keessatti Rabbi nurra haa buqisu. Awwa, Rabbi nurra haa buqisu. Buqqisee gartee daaraa bubbeen fuuta Rabbi isaa haa taasisu. Akka maqaa isallee namni gartee dhaga'uu hin dandeenyetti, Rabbiin gartee akka lafee isallee namni ijaan arguu hin dandeenyetti biyya teenya keessaa Rabbi isaa haa baasu. Abooni danda'a yoo dhugumaan gartee Rabbii kana isa abbannu taate, yoo gartee dhugumaan Islaamummaa irratti dhalannee, Islaamummaa irratti guddannee, kan Rabbiif jecha sujuunnee, Rabbiif jecha soomannu taate, Rabbiin gartee nurraa haa buqisu. Aboo, Rabbi nurraa haa buqisu. Mootummaa zaalima Rabbi nurraa haa buqisu. Mootummaa zaalima Rabbi nurraa haa buqisu. Ni dandaha, dandeettii isaati waan ummata Oromootii taha. Nuti amantiin gargar hin baanu, ollaa wajji jiraanya. Ummata kiristaanaa walirraa nyaannee, wajji dhuynee, wajji guddannee, wajji taphannee, kubbaa wajji dhiitaa wajji guddanne, ijoollee kiristaanaa jechuudha. Diinummaa walitti hin qabnu nuti. Garuu maqaa gartee amantiitiin walitti nama diraa, kan kiristaana kun muslima jee addamnaa qooduun hojii isaaniiti, hojii warra basaastootaati, hojii gartee warra gantootaati, hojii warra biddeena garaa ofiiti jecha obbodiyoo dullattii tan gartee seenaan ishii xuraawaa, tan gartee ummata Oromoodhaa gurgurachaa baate, tan biyya teenya illee gurgurachaa baate, tan garaa ofiiti malee ummata ofiitiin hin yaadneetu waan kana dalagaa jira. Rabbiin gartee nurraa haa xaragu. Rabbi nurraa haa xaragu. Hayyoota keenya Rabbi mana hidhaati haa baasu. Hayyoota keenya Rabbi mana hidhaati haa baasu. Aboo, guyyaan har'aan tanaa guyyaa gammachuu, guyyaa iidaatii, garaa qulqulluudhaan fuula Rabbii teenya kadhatu jira. Rabbi nurraa haa qeebalu. Aboo, Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbiin gartee dilii teenya laalin, waan nuti balleessine laalin, fadilii isaatiin Rabbiin gartee du'aayii teenya nurraa qeebalee uummata kana Rabbi nurraa haa kaasu. Aboo, Rabbi nurraa haa kaasu. Abiyyi Ahmad ni jibbine, jibbuu bira kunneet uf jennee funyaan isa qabanne ajaadha gartee isa maqaa kaasuu jibbine. Rabbi nurraa haa kaasu. Aboo, akkuma uummanni Oromoo isa jibbee isa ajeessatti Rabbiin isa haa ajeessu addunyaa kanarra. Yoo gartee uummata Oromootiifiin dawaa qaba jee as deebi'ee hidhamtoota mana hidhaatii baasee, uummata Oromoo dhiifama gaafatee, ummata Oromoo keessa gabbu'ee waan ummanni Oromoodhaa barbaadu yoo ka hin goone taate, abadan innis aangorra inni taa'u hin jiru. Rabbiin gartee itti kadhanna Rabbi nurraa haa kaasu. Amiin. Aboo Rabbi nurraa haa kaasu. Amiin. Rabbi nurraa haa kaasu. Amiin. Galmee teenya Rabbi gubbatti haa deebisu. Amiin. Kadhaa teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Amiin. Rabbiin ni danda'a gartee dandeettii isaatiin biyya teenya biyya badhaatu biyya gartee dagaayitti tan mukaa tan bishaanii tan dammaa fi dhadhaadhaa tan gartee lafa ummanni bakka biraa daawwannaadhaaf itti deemu san aboo Rabbiin gartee irraa nu baqachiisanii Rabbi itti nu haa deebisu. Amiin. Aboo Rabbi itti nu haa deebisu. Amiin. Mootummaa zaalima kaasee Rabbi itti nu haa deebisu. Amiin. Mootummaa gartee biyya teenyaa yaadu kan ummata Oromooti yaadu kan sirna gadaatiin nu bulchu kan xiqqaa guddaa wal qixxeessu Rabbiin gartee nu haa shuumu. Amiin. Aboo Rabbi nu haa shuumu. Amiin. Rabbi nu haa shuumu. Amiin. Walaa zaalika biyaqi subhaana rabbika. المرسلين والحمد لله رب العالمين. عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله.